akkam jirtu daawwattoota keenya torban torbaniin qophiin simboo keenya yeroo maraa torbanitti saatii kana isin bira ga'u kan guyyaa irraa kunoo eegaleetti kan inni jiru simboo keenyaan egaa qophiilee garaagaraa isin biraan kan geenyu torbanii torbanitti jechuudha. Har'ammoo kan argamnu mana obbo Abbabaa Dheeressaa keessattidha. Kan isitti argamneef immoo egaa gurbaan intala isaanii fuuchuudhaaf yeroo garaagaraatti irra deddeebiidhaan jaarsummaa ergataati kan inni ture. Har'ammoo obbo Abbabaan intala isaanii eeyyamsiisanii fi guyyaanitti mana lixan jaarsummaan karaa gurbaa dhufan guyyaatti mana lixaniidha. As keessatti sirnoonni raawwataman. Maal fa'i kan jedhu maatii intalaa wajjin turtii taasisnee waan isin daawwachiisnu qabnaa nu waliin tura. Toltolootaaf ilma isinii taana abbaa nuu taa'a jennee deemna. Toltolootaaf qe'ee keessa hin dawwallee, maatii keessa hin dawwallee, gosa keessa hin dawwallee. Abbaa nuu taatanii ilma isinii taana jennee deemna. Toltolootaaf gosa keessa hin dawwallee, qe'ee keessa hin dawwallee, maatii keessa hin dawwallee, abdaaruma qe'ee kanaa irree dawwallee. Ilma isinii taana abbaa nuu taa'a jennee deemna. Dhugaadha. Walii galan alaa galan jedhanii waan hundumaan walii gallee miila darbees deemne waan hundumaa akkaakonii akkaakoniidhaan nu barsiisa. Karaa dhaan nu deema. Gaalli yeroo waamii fuudhaa naannoo qaba. Akkuma naannoo keessanitti waan ishee miidhaginaa jira. Dhugaadha. Amma immoo akkuma naannoo keenyattis haa ta'u nuus hundumaa qobboofne irraa akkuma keessanitti immoo waan hundumtuu akka nuu guutee garaa tokko nuu ta'u qobboofne dhufne irra waan hundumaa waan garaadha qabnu jechaadha. Nu barsiisa akkuma seera keessanitti. Haa ta'u jira. Ka fuudhaa qabnaa yoo akka keenyatti ka aadaa keenyatti Mormi keessan. Warqee. Harki keessan. Warqee. Raajalli keenya bamuluu warqee. Harki keessan immoo birrii. Birrii. Marga wajjiniin. Kun
Allah ke tana ulfat ada dan bula makai ada dan sinabu jirada gargaru nama kunu susana ta se gesi tani akasuma simu ambusi sana neru ci susana ta se wakayo sana gudisu mati kana fira kana sa e bisu guyyaa jaarsummaanii guyyaa saddeetaa
saddeettaffaadhaa dhufanii intala kenniniif dhugaa fatanii jechuudha. Jalqaba waraqaa ergatanii, waraqaa afaan Oromootiin ergatanii intala keessan intala ilma keenyaaf nuu kenna jedhanii nu gaafatanii sana booddee guyyaa lamas akkasuma jaarsa lama sadii ta'anii dhufanii sana booda sadii ta'anii dhufanii guyyaa arfaffaa bakkee teessisneetiyyuu guyyaa har'aatiif isaan beellamne har'a guyyaa jaarsummaati jecha har'aa intala kenniniif jechuudha. Har'a Mucaasaa mana seenneedha. Mana seenneeti. Mana seenni gizeennu kana dura xalaa ergatanii maatiin nutti himame. Mari'annee jaarreen sunni dhuguma warra gaa'ilaaf ta'anidha. Waan ittiin bulchuu qabaa'i. Mucaan umriinsaa gaheera. Mucaan keenya immoo umriinshii geesseetti kan jedhuun maatiin mari'annee fedhii hanshiisiin gaafanne. Warra isaas akkasuma fedhii isaa ta'uu gaafanneerra. Kanarraan kan ka'e ammaa jarri hunduu fedhii qabaannaan mucichi erga wanni ta'eetti jiraachisuu erga danda'e erga gaa'ilaaf mucaan keenyas geesse heerumsiifachuu dandeenya kan jennuun guyyaa har'aatti mana seenni beellamaaf qabna. Akka aadaa Oromootitti har'i dhufanii kanaan dura dhufanii waraqata dura ergatanii waraqata sanirraan isaan immoo nama 4 ta'anii dhufanii maallii ga'ee waraqanni keenya jedhanii nu gaafatan. Waraqanni keessan nu bira ga'eera. Ergaa keessanis laalleerraa firaan mari'annee mucayyoo gaafannee malsiisanii deemu namni qaanyarraa kana beellama kenniniif. Qatuu beellamu masanii har'aa waan sana gaafachuu dhufan isaan nuus deebii kennuufii dhufu jechaadha. Yeroo jarri waraqata fidanii nuufi balbala rukutanii nuu kennan iyyuu waamicha cidaa nu waamuseen. Sana booddee teenyee maa inni waan kun jennee jennu maqaa mucaa keenyaa intala keessanii mucaa keenyaaf nu kennaa kan jedhu dhagaaffiinsaa. Yeroo ergasii huban achi eenyu akkamitti maal kan jedhu karaa keenyaan jaarsa keenyaan namoota keenyaan qoranne sana booddee intala keenyas ni gaafannee jennaan eeyyeen nan beekaa anis qoradheeraa nama naaf ta'uudha nuun jettee tole erga isheedhaaf ta'ee kan jedhu murtii kanarra geenye jechaa. Tokko. Maatii hundatu wal bara. Lammataa guyyaa beellamaa cidhaa qabamu. Isaan sun immoo har'a guyyaa beellamaa fi cidha gizee baramu kan argachuu isaanii hundi gizee baru guyyaa gammachuu isaaniiti. Anyaan dhugamu fidatanii dhufu sadarkaa barbaadetti dhuguu danda'u nyaachuu danda'u malee waan biraan jiru. Nutis anyaatamuun dhuguman hin qopheessina. Garuu akka sagantaatti gizee kenname jedhee jaarsi wal dubbatu booda waa'ee gammachuu isaanii ittiin ibsan. Sadarkaa barbaadetti dhugaatiin qopheeffatu. Warri mucayyoo beetasaba baay'ee jira, fira baay'ee jira, mari'atee, obbolaan mari'atee, firaan mari'atee, qanii akkanaas ni boonaa, qanii akkanaatti sargii haa ta'u jedha. Gaafa qanii sun cidhatu ta'a jecha. Kana booda dubbiin dhume qanii har'aa kana egaa kennine jennaan dubbiin dhume jechaadha. Amma erga 8 kana deddeebi'utti kaanii gara 3-4 akka kana ta'aniiru. Fuula keenya dura immoo sababni ministiraa gannasii nuti mari'annee immoo gaafa kenninu immoo murteessinee kennina lachittuu har'a kenniniirra waan ta'eef kana booddee wanti baay'ee hafu hin jiru. Ilma kiyya fuusisee dhufee gammachuudha. Ilma kiyya yookaan warra kana intala haadha qabdu intala abbaa qabdu anis ilma kiyyaan abbaa haadha qabu geettiidhaan gahuu fan tirtireetu anis gammadeetti warra kana dhufe. Nuugaa akka aadaa keenyatti qabannee kan dhufne amoolee qabannee dhufne amooleen aadaa keenyarra jira margi aadaa keenyarra jira bunni qalaan immoo aadaa keenya ateetee keenya dubartii keenyatu buna qalaa godhata. Birriin immoo maacan gadi nama warraaf haadhaa fi abbaa firaaf maacan gadi nama 40,000 gannanne kana akka aadaa keenyatti kan qabannee ta'u dhufe. Amooleen kuni walitti mi'aaniidha. Amooleen horiin illee amma yoo marga nyaatee amoolee arraabe bishaan dhuga hin gabbata jechaa dha. Inni aase amooleen kun mitiilee walitti mi'aanii. Walittaa gabbatanii walittaa tolaniidhuma aadaadhuma
Oromoni isani ge gabbara gabbarata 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 hori kenya nutoli ala kenya nutoli yarenit hori re yi wani tino jatani hori ni re ina rapsisani hori ifurdata isa amole kana arramnan ifurdata baka ada kenya kechat ada oromo kechat ifurdata wana nu qaballe dufne fata mikayo qaballe dufne sharbi wala shilu fattu namina qaballe dufne ያው እንዳያችሁት መጀመሪያ የነሱ ሽማግሌዎች ረፈድ አድርገው ይታጫሉ ሳር ይዘው ይገባሉ ከዛ የየራሳቸው የሆነ ንግግር አላቸው ግግ ይፈማ ከንጅሩ ጃርሱማ አለ አኩማይ ሲናርግተን ጃርሶሊን መርገጂዳቲ ከና ጋራጋራ ቀበተኒ ዱፈን ጃርሶሊን ገር ለሚ ወልት ዱፉን ወልት ዱበተኒ ቦዳ ኛኒ ዲያቴ አናፊ ዋይለንኪየ ከረሰነ ዲምኒ ኛተኛኒ አካቱ ማዳከኛቲ ጃርሶሊን ከና ወንጋራጋራ ፊደኒ ዱፈን ሶግደ ቡነ መርገጂዳ ኡፈተ ኮፔ ቦርሳፊ ርጎፍቱ ፊደኒ ዱፈን ልብስ ጫማ ቦርሳ ሽቶ ጉያራ ባይ ከመችን ተጋሚ ይጅራ ባይ ነመትቶላ ከራ አዳቲ አዳፊ ዱዳ እገቴ ዋንት ተይድሮ ዋንት ባይ ሚአጋ ኩመስን ሰገርታ ባይ ነመትቶላ ንትስከመን ይጅሮ አንደኛ በባህል መሰረት ነው ተኮፋ ከራ አዳቲን ተውሳቲን ሄዱ ነገመች ሲር አኩማርግተን ወንቲ ሁንዲ ከራ አዳቲ ራወተመ ከናፍ ሄዱ ገመዴራ ና በጣም ደስተኛ ነኝ ጋሪማ ለማሎሽ ይደጋይላ ለማቹ ጉዳ አለሚ አንተና አደርሲስ አመስሙ ee kuno ndubayo argine alami shi tokko arganne sakani nimorabitino agau wagni nu agarsisu ise ilmo kenne fi waqayyo kara kara jadde makana esu mabdurbina demo akakayu na dento akache na dento adan kuni badden ko ada badde wana namaran faida o qabate male nita wan qabu natti fakkatu ana mucayyon ara kabajje abba kabajje firikunille walittiya e kunti chana nargitu qabatashi otoshin zim jette ma badasuma ndemte ratte firikun wani nargu adanishin amma kana tichichte rifta zgese kunille mbaddi ada badu qamne ada safu qamu ada kabaje qamu kano to kunun fanne rawayya na tafakata akakiyat maka ma dani dura fetre mitire amma nan mundum to ada sat debi ajira kunin jajjabe fam swantef nusbaye gamman kana fiyu kopi kana kopi sine modela taw qabdi bakam tsanko ani akakana na kabaci ste ada sadurati ko terum ti ani akana ni nerum ni ada ko to warakani dake terum ti wante kana debi su shetif jechun jeden qopi kana qopi akani qopa ugode ala majru kana ala bareda kana taliko kakannam to kana ngol adich magamede ta giddu dan wanti daga ta misun turon turre amma garu debi ya dan kunni nanne kun sari baye na gamacci sir garan fulle duratti si jolle nan kaka ba kana mati wani mun kenu na tafakkat ada duri kan bade san amma debi ajira isani simo adan kun akan banne akka qabatan walin jiraatani walin guddatani walin hojjetani akka badhaadhani to akka kayu fababile argatan barban aada kenya titti abbaan aduu kana ulfaat haatis aduu kana ulfaat baa'ise kan dasnama jedhu hoo akkanatti intalti geechi seeran aadadhaan horumte warrirre firrirre gammade odu asifatin jeri odu tan salazalin odu asifatin deemin du duriyen ta ingechat ada kenya kuna kanato walfune walini forumne ba ise ada kenya kana galat kana margitani ba ise dasnya manjeru o kanati ada kenya kanati nu debie ba ise ngamada Oromo sadul debisan
sedutu deyet gara fula durat wari riyon kos jollen kos jolle kos ayna fuda berum sa demsan dura kana akademan gosan buddan kin najriya an lamma intalaki yojini shi iriyala shi lamata dalatu wajini irma baratti chara wanta kana barnota fudatti chara igale barno anani dibbadadu weru barnon kunu nama baye kana nama hunta kana barsi sacha adan kun turu ta usa gari ta usa kabaje ta usa in kunu barsi sanani dubbadu rechu kodi kunu ni ma won dubbadde yuma faidan kabu chu kodi in jan argan kunu ini mai cha gari ta usa jelle ko warre kesan febisi sati heruma satu bari lang jeran hala kanan dubati kami yu otomana bate bayi nama titola hal masanan simo machi she bayi tikamadan jiru mutile kasmat tikamani adan kun ototi fe cal jeani uto kasmat timana ba ubati ni bayi nama titola kunimo unurai gama hanu dube jeran da iman nubude jeran ifus hakenya tokamna hala kanan jereyan Adan abba Kenya, adan ada Kenya, sari Kenya, biji orang mau. Wakajono debisi ramah nuka debisi. Wakajono nuka debisi. Wag ni biji Kenya toko nuko de, apa Kenya toko nuko de. Wag ni naga nuke ne biji naga nu atesis. Kanim beg ne kana cara mora binu pagi. Bagagesani, Arumi namalosha, Dinagaila, Bagagesani, Karima namalosha, Bagagesani.